Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota channel YouTube Hussein Official ga video seera TikTok cabsee jiru haala kamiin akka sirreeffattanu isin agarsiisaa jira. Akkaawuntii TikTok keessanii irratti video isin TikTok irra post gootan mallattoo haala kanaan mallattoo bicaa yoo isin irra kaa'ee jiraate seera TikTok cabsee jira jechuudha. Kanaafuu akkaawuntii keessan check gootanii video TikTok irra post gootan hunda keessa videoon seera TikTok cabsee yoo jiraate si'attanii sirreeffachuu qabdu jechuudha. Kana yoo sirreeffanne video isin post gootan view guddaa argachuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma akkaawuntii keessan irratti warning isin irra kaa'aa jechuudha. Inni lammaffaan isin agarsiisu video view guddaa hin qabne TikTok irra post gootanii video sun view guddaa hin qabu yoo ta'e sababa inni view dhabeef isinii himaa jechuudha. Video takka TikTok irra post gootanii maaliif inni view guddaa akka dhabe haala kamiin akka sirreeffachuu dandeessan maaliif view dhabe yookaan immoo ilaalcha guddaa argachuu dhabe isa jedhuun isin agarsiisaa jechuudha. Video kana keessatti video view guddaa hin qabnee fi akkasuma video seera TikTok cabsee jiru haala itti sirreeffattanuun isin barsiisaa jechuudha. Inni sadeessaan isin agarsiisu TikTok irra video isin post gootan akkasuma mallattoolee adda addaa akkasuma eligible recommended yookaan immoo namoota hedduu bira gahan jiru dhe TikTok yoo dhiqata profaayilii keessan irra yookaan video keessan irra haala asirratti agartanuun kaa'ee jiraate eligible for recommendation jechuun videoon kun namoota hedduu bira yookaan immoo nama bira gahuu hin danda'u dhe isin agarsiisaa jira yookaan isin himaa jira jechuudha. Video TikTok irra post gootan haala kanaan isin bahee jira yoo ta'e haala kamiin akka sirreeffattanu maaliif haala kanaa yookaan kana nu agarsiisuu danda'e isa jedhuun isin barsiisaa jechuudha video kana keessatti. Kanaafuu video kana hanga dhumaa dhaggeeffachuudhaan video TikTok irra post gootanii akkasuma recommendii TikTokiin isiniin godhin haala itti sirreeffattanu isin barsiisaa jechuudha video kana keessatti. Egaa yoo dhiqata video keessan irra TikTokiin akkasuma videoon keessan seera TikTokii cabsee jira jedhee isin agarsiifnaan isin sirreeffachuu diddan sana booda akkaawuntii keessan irra warning kaa'aa jechuudha. Kanaafuu daftanii video TikTok irra post gootan sana kan seera TikTokii cabsee video keessan keessa ilaaltanii haala kamiin akka video sana sirreeffattanu isin barsiisaa jechuudha. Video irraa keessatti kana isin agarsiisaa. Namoonni channel YouTube Hussein Official haarawaa taatan subscribe gochuudhaan channel ko argachuudhaaf YouTube gubbaar seentanii Hussein Official jettanii argattu. Channel ko kana subscribe godhaan namoonni subscribe godhi. Subscribe yeroo gootan all ka jettu gubbaa kaa videoon post godhe akka nama hunda dura isin bira ga'utti mallattoo notification itti bana videolee hedduu post godhan jira YouTube ko jala galaa irraa baradhaa. Waa'ee bilbila keessanii TikTok, Facebook wal qabatu video baay'ee jala maxxansee jira jala galaa irraa baradhaa. Video kana like tuquudhaan guruppii adda addaatti share godhaa isin jira. Kana gaa haala kamiin sirreeffattu appii TikTok irra ni seentu jechuudha. Kana sirreeffachuudhaaf application TikTok isin fayyadamuu qabdan yeroo mara TikTok isa qulqulluu ta'uu qaba jechuudha. Appii TikTok irra ni seenna walumaan. Appii TikTok keessanii update gochuudhaan gaa TikTok appii irra geessentanii haala kanaan ganjallaala profaayilii keessan tuqxu appii TikTok irra profaayilii keessa harka mirgaa tuquudhaan tuqaa sadi gubbaa jirtu tuquudhaan tuqaa sadi gubbaa eega tuqxanii asirratti TikTok studio bakka itti tuquudhaan viidiyoolee TikTok irra post gootan cheekii gootu awwala. Asirra TikTok studio bakka itti tuquudhaan video post gootanii TikTok keessaa qabdan hunda bakka takkatti cheekii gootu jechuudha. Akkasuma seera TikTok cabsanii ilaaltu awwala sirreeffachuu irratti video sana ni ilaaltu jechuudha. Video sana ilaaluudhaaf olaxaa'uudhaaf account check bakka itti kana yeroo takkanii tuqxu account check bakka itti tuquudhaan gara fuula duraa deemtu ofumaan video keessan cheekii godhee fixaa jechuudha. Asirratti yoo akkasuma mallattoo cheekii godhee fixee viidiyoolee seera TikTok qabu seera TikTok cabsee jiru asirratti isin baasa. Baay'ina viidiyoo seera TikTok cabsee irra gattuq yeroo takka viidiyoo sanarra akkasuma asirratti viidiyoolee seera TikTok cabseedha kan inni isin baasa. Asirratti ama viidiyoo shantu jira asirratti kana nama sirreessuufanii viidiyoon kun hundinuu kan seera TikTok cabsee jiru jechuudha. Maaliif cabsee jira haala kamiin sirraa haadha. Kan inni cabsuu danda'u tokkoffaa yoo viidiyoo nama daawunloodii gootanii akkasuma watermark yookaan immoo loogoo nama biraa yoo qabaate cabsuu danda'a. Inni lammaffaan videoon TikTok irraa kana sirreessuudhaaf maal gootu yoo viidiyoon kun viidiyoo keessan originaala ta'edha kan isin sirreessitan yoo viidiyoo namaa hin taanedha kan isin sirreessuu qabdan viidiyoo kana. Viidiyoo asirra jiru kun yoo viidiyoo namaa hin taane mallattoo xiyyaa viidiyoo fi lafiitti jiru tuquudhaan gara fuula duraa deemtu. Yoo viidiyoon sun viidiyoo namaa hin taane sana booda olaxaa'uudhaan ganjallaa kaadhoftanii noo bakka itti tuqxu jechuudha. Eega viidiyoo takka sirreessuudhaaf viidiyoo tokko mallattoo xiyyaa fi lafiitti eega tuqxanii noo bakka itti tuquudhaan appiiliitti ergitu viidiyoo sun yoo kan keessan ta'edha. Appiilee jechuun asirra barreeffama hedduu jira. Isin barreeffama kana hunda keessaa yoo akkasuma Ingiliffaan inni dubbiftu yookaan immoo kan amma isin agarsiisu kanarra kaa'uudhaan gara fuula duraa deemtu jechuudha. Asirratti viidiyoon kan koo seera TikTok cabsee jiru kan kooti isa jedhu kana isa lammaffaarra raayitii keessu jechuudha. Kun maal jedhaa viidiyoon an post godhe kun seera TikTok waan cabsee hin qabu yookaan viidiyoo seera TikTok cabsee miteettanii mormuu qabdu jechuudha. Asirra raayitii keessu raayitii kaa'uudhaan ganjallaadhaan sammiitii an deemtu viidiyoon sun yoo kan keessan ta'edha kan isin kana gootan. Yoo kan nama biraa daawunloodii gootan ta'e immoo sanas gara fuula duraatti isin agarsiisa. Sana booda ganjallaaftanii sammiitti kan itti kaatuqxu jechuudha. Raayitii irra kaa'uudhaan barreeffamni kun maal jedhaa sana booda den gootu. Deni gochuudhaan gubbaarraan appiil bakka itti tuquudhaan appiilitti ergitu jechuudha. TikTokitti isiniif ilaalu irra deebi'ee TikTok yeroo tokko dogoggoraan viidiyoo keessan isin jalaa gurguruu danda'a. Sammiitti kan itti tuquudhaan itti ergitu jechuudha. Haala kanaan eega itti ergitanii
viidiyoo keessan isin ilaala guyyaa 3 guyyaa 4 guyyaa 5 eeggachuu qabdu garuu haala kanaa itti ergitu jechuudha. Tokkoon viidiyoo kana hunda fiillafiitii mallattoo xiyyaa tuquudhaan hunda isaa sirreessitu jechuudha. Mallattoo xiyyaa tuquudhaan gaa yoo sirreetan haala kanaa isin agarsiisa. Dudduuba deemuudhaan viidiyoolee hin sirraa'in ka appilii ittiin ergamin ka kan namaa hin taane ka mataa keessanii ta'e herrega tuquudhaan noot bakkeetti kaa tuquudhaan noo bakkeetti eega tuqxanii haala kanaan barreeffama ammaa kana filachuudhaan viidiyoon koo seera tiktookii cabsee hin jiru bakka jiru filachuudhaan mallattoo xiyyaa viidiyoo eega tuqxanii viidiyoo takka fiillafiitii mallattoo xiyyaa tuquudhaan asirratti viidiyoo takka kan sirraa'in fiillafiitii eega tuqxanii viidiyoo sana fiillafiitii tuquudhaan gara fuula duraa isin fidaa jechuudha. Yeroo isin fide noo bakkeetti kaa tuquudhaan asirratti isa kanas ni filatu sa'a walaa kana filatu jechuudha. Konteentii kan koo qulqulluu yookaan immoo seera tiktookii hin cabsine yaadni kun barreeffamni inni itti aanuu fi isa itti aanuu fi isa tokkoffaa filachuudhaan kaalama filachuudhaan deen bakkeetti tuquudhaan sammiitti ergitu appiil bakkeetti gubbaa garaa tuqxanii appiilitti ergitu tiktookiin irra deebi'ee isin ilaala yoo viidiyoon sun kan keessan ta'e isiniif deebisaa jechuudha akkas idiitti gootan. Sana booda sammiitti bakkeetti tuquudhaan itti ergitu jechuudha tiktookiitti. Inni ka biraan isin barsiisu asirraa viidiyoon kun maaliif asirratti eligible for recommendation jedha isa jedhu isinitti himaa jechuudha. Sababoonni akkana jechuu danda'uuf viidiyoolee wal fakkaataa yoo post gootan ayinataa takka viidiyoo namaa akkasuma viidiyoo wal fakkaatu si'a 2-3 yoo post gootan tiktookiin viidiyoo sun view guddaa argachuu hin danda'u akkasuma nama bira gahuu hin danda'u isiniin jedha jechuudha. Sababa inni eligible for recommendation jechuun viidiyoo kan keessan view guddaa argachuu hin danda'udha. Kun warningii miti garuu isinii galuu qabu viidiyoo wal fakkaataa post godhaa jirtu waan ta'eef viidiyoo wal fakkaataa post gochuu hin qabdanu jechuudha. Inni ka biraa viidiyoon view guddaa sababa hin argannee fi viidiyoo wal fakkaataa yeroo baay'ee post gootanidha. Kaamma sirreessu kun viidiyoo wal fakkaataa waan qabuuf viidiyoo ayinataa takka irra deebiidhaan yoo post gootan view guddaa argachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu tiktook irratti view guddaa follow baay'ee argachuudhaaf viidiyoo wal fakkaataa post gochuu hin qabdanu akkasuma viidiyoo garaagaraa akkasuma konteentii jijjiirtanii akka inni vaaraal isinii bahu yeroo maraa jijjiirtanii post gochuu qabdu jechuudha. Akka inni namoota hedduu bira gahuu fi viidiyoo wal fakkaataa post gochuu hin qabdanu jechuudha. Viidiyoo wal fakkaataa post gootan nama hedduu bira hin gahu jechuudha. Kanaafuu isin viidiyoo namaa daawunloodii gootanii post gochuu hin qabdanu viidiyoo wal fakkaatu irra deddeebiidhaan post gochuu hin qabdanu akkasuma yoo post gootan illee jijjiiruu qabdu jechuudha viidiyoo sana. Kanaafuu haala kanaan appiliitti ergitu akkasuma guyyaa 5 keessanii ilaalee isinii deebisa. Akkasuma kutaa lammaffaa keessatti immoo viidiyoo namaa akkasuma yoo post gootanii jiraattan komantiitti na barreessaa akkaataa sirreeffattanu yookaan ofirraa kaaftanu isin agarsiisa. Waa'ee tiktookii wal qabate waan isin gallu jaatu komantiitti na barreessaa gaafii isin jira. Kutaa lammaffaa irratti immoo appilii amma karaa hedduudha itti ergama. Tiktookii irratti viidiyoo waarningi qabu akkaawuntii tiktookii waarningi qabu karaa hedduudha appiliitti ergama jechuudha. Namoonni akkasuma tiktookii isa waarningi isin agarsiisa kutaa lammaffaa irratti isin agarsiisa. Kutaa lammaffaa irratti akka appiliitti ergitan isin barsiisa haala itti fayyadama. Subscribe gochuudhaaf laayikii fi sheerii godhaa guruppii adda addaatti viidiyoo kana akka namoota hedduu bira gahuuf gaafii qabaattan komantiitti gaafadhaa barnoota itti aanu hanga walitti deebinutti nagaan tura.